BBS qulqullinna olaanaa fi hawwata odeeffannoo wayitaawaa fi amanama madda haqaa fi madaalawaa haqa qabeessummaa fi madaala hojii milkaa'ina yaadaa fi yaa'a odeeffannoo si'aa'ina hojii fi kabaja daawwattoota miira jaalalaa fi aadaa obbolummaa qindoomina alaa keessaa fi si'aa'ina hoggansaa miira gaazexeessummaa piroodakshin addaa fi teeknika hawwataan dabaalame BBS kalaqa mataa isaatiin qophiilee hawwatoo fi ogummaan faayame oduu idilee madda amanamoo bu'uureffate akkam jirtan daawwattoota keenya oduu ammaaf qabnuun isinitti himaan badde yoo ta'u jamtoota daawwattoota BBS oduu ammaaf qabadde dhiyaatan isinitti himaa oduu wajjin Munawwar Ahmadii oduu torbanii oromiyaa hamma addunyaa jirtu kabajamtoota jamtoota daawwattoota keenya oduu torbanii isinitti himaa ansaraa sabaatti waltajjii bilisaa yaada iftoominaa fi haqaa bilisaatii waltajjii bilisaa irraa qabannee dhiyaannee jirra yaa odaa marii hayyoota fayyaan faayaa dhimmoota fayyaa irratti gumaacha ogeessota fayyaa goggee torbanii haleellaa siyaasaa gartuuwwan jidduu abdii jamal nafaana jiram fuguggee wajjin turti gaarii agartuu BBS abuurraa seenaa fi aadaa haala yeroo xiinxala siyaasa diinaggee fi hawaasummaa sagantaalee afaan amaaraa bara 2021tti hojii qulqullummaan isaa ogummaa teeknikaa fi piroofeeshinaalaan deeggarameen odeeffannoo haqaa fi wayitaawaa hordoftoota isaa biraan gahuuf qophaa'ee jira qophiilee keenya hordofuuf karaa YouTube chaanaalii fi peejii FBBBS'n akkasumas saatalaayitii gadaa bilisummaa chaanaal irratti nu argachuu dandeessu BBS isiniin isiniif hojjeta BBS burqaa odeeffannoo haqaa nagaan keenyaa hunda keessan haa dhaqqabuu kabajamtoota daawwattoota keenya dabareen kan oduu gurguddoo torbaaniitiin oduu gurguddoo torbaan kana gabaasa xumura bara 2020 ilaalchisee foreen poolisii akkasumas afrikaan riipoortii fi BBC'n baase akkasumas oduu waraana Itoophiyaa fi Suudaan gurra horatanii ija oduu torbee BBS waan hunda sorreefillee gudaallee jirra oduu torbee balballoomsuun kan isin faanaa turu ansiraay sabaatiin. Dursa oduu gabaasa foreen poolisii za afrikaan riipoortii fi BBC'n yommuu eegalu za afrikaan riipoortii barruu qabatee bahee namoota bebbeekamoo fi hooggantoota 50 ardii afrikaa jeeqaa jiran keessaa ministeera muummee Itoophiyaa kan qormaanni nageenyaa biyya keessaa fi biyya alaatiin mudataa jiru dr Abiy Ahmed sadarkaa duraa irra kaa'uun ji'a fulbaana darbee keessa baaseeti ture maxxansi beekamaan za afrikaan riipoortii jedhamu kan dhimmoota siyaasaa diinagdee hawaasummaa afrikaa irratti barruu dubbistoota isaatiif dhiyeessu waggaan namoota dhiibbaa jabaa uumaa sadarkaa ardii afrikaatti filuun faarsee oolmaa isaanii himam bara darbee ministeera muummee Itoophiyaa fi Jawaar Muhammad namoota ardii afrikaa keessatti dhiibbaa jabaa uumuu danda'an jechuun faarseeti ture barruu bara 2020 kana keessa qabatee baheen ammoo ministeera muummee Itoophiyaa kan bara darbee tarkaanfilee jijjiirama inni fudhateen faarsee namoota dhiibbaa uumuu danda'an keessatti ramade amma ammoo namoota ardii afrikaa jeeqaa jiran keessa isa jalqabaati jechuun kaa'em dr Abiy Ahmed leellisaa nageenyaa fi badhaadhinaa kan jedhe barruun za afrikaa riipoortii maxxansa bara 2020 keessa maxxanse kanaan tarkaanfilee jijjiirama kanneen akka jijjiirama dinqisiifama milkaa'ina hariiroo dippiloomaasii investimentii alaa buufata galaanaa fi biyya ollaa eertiraa wajjiin nageenya buusuun handhuura jijjiirama Itoophiyaa fi gaanfa afrikaa ture ittiin jedheeti ture garuu amma rakkoo nageenya alaa fi keessaan isa mudataa jiruun namoota afrikaa dirree jeequmsaa godhaa jiran keessa Abiy Ahmed nama jalqabaati jechuun barruu fulbaana darbe keessa maxxanseen beeksiseetii jira. Gama biraan barruun foreinpoolisii.com qabatee bahe mata duree is the Ethiopia next Yugoslavia yookaan ammoo Ethiopian Yugoslavia itti aantu ta'uu dandeettii laata jedhu jalatti waa'ee Ethiopiyaa barreessuun hoogganaan biyyattii nageenyaa fi demokiraasii ni fida jedhamee abdiin irra kaa'ame gara waraanaa fi jeequmsaatti biyya seense jechuun waan Ethiopian keessa jirtu barreesse.
Barroto murah barakum ala adik dema mudde sottomito kotanan foreignpolis.com Ministera mumi Ethiopia mudde barakum ala maaf kudasagal Norway osleti argamul barasa nobeli nege nyafuda chuisa yada chisun Turti wagga toko gidutim hogantote Ethiopia durani TPLF irrati warana banu isa parresem Barrumatansi foreignpolis.com jadu kun kabate bahe Sarba maafi di tamrgana muma Ethiopia ke satira watamajuru Kan Yugoslavia ke satira watamen walfakkesun Ethiopian Yugoslavia itti antu ta'u dandeetti laata jechuun haala Ethiopian bara 2020 ittiin dabarsite ibsem barruun kun lola garee bilisiginnaa kan anguma mootummaa federaalaa harkaa qabuu fi kan anguma mootummaa naannoo Tigraay harkaa qabuu jidduutti jalqabee dhimma aangoo qofaa miti dhimma diinagdeetti kan jedhe yoo ta'u lolichi salphatti hindhaabbatu jedhem lolli biyya Ethiopia keessatti deemaa jiru qaamota dantaa addaa Ethiopia irraa qabaniif balbala saaquu dandaa kan jedhu foreignpolicy.com lola daangaa Ethiopia fi Sudan irratti ka'e dhaabuun rakkisaa ta'uu dandaa jedheeti jira. Ce'umsa gara dimokiraasii taasifamu keessatti kan jedhu maxxansi foreignpolicy.com biyya gosaan qoqqoodamte keessatti sirna federaalizimii tiksuun hojii sodaachisaadha jedhem garuu ajjechaa siyaasaa fi fedhiin sabummaa guddachaa dhufuun ji'a sadaasaa keessa lolli kaaba biyyattii keessatti akka jalqabu godheeti jira. Kun ammoo carraan bittinnaa'u Yugoslaaviyaa mudate deebi'ee akka Itoophiyaa hin mudanne xiinxaltoonni siyaasaa akeekkachiisanii jiru jechuun carraa Itoophiyaa fuulduraa akka carraa Yugoslaaviyaa hin taane ibseeti jira. Waraanni qaama alaatiin dhimma Itoophiyaa irratti ka'uu danda'a kan jedhe maxxansi kun dantaa addaa qaamonni alaa Itoophiyaa irraa qabaniin Oso Ethiopian ofii wal waraantu qaamota alaatiin weeraramuu dandeettis jedhee jira. Waraana waliin Ethiopia hamma fedhe guddatus dhaabuuf hin barfanne kan jedhe maxxansichi waraanichi dhimma aangoo qofa osoo hin taane dhimma diinagdeeti jechuun waraana waliin Ethiopia keessatti adeemsifamaa jiru dhimma aangoo qofa akka hin taane ibse. Lolli kun ammoo duubee fi fuulduree Ethiopia irratti adeemsifamaa jira jechuun barruu isaa goolabem. Maxxansa miidiyaan guddaan biyya Ingiliz BBC'n mata duree namoota maqaa guddaa Afrikaan bara 2020 keessa dhabde jedhuun mallattoo warraaqsaa qabsoo Oromoo artisti Haacaaluu Hundeessaa duuti isaa dhiibbaa guddaa kan uume jechuun barreesse. Artisti Haacaaluu Hundeessaa ji'a jaha dura magaalaa Finfinnee bakka addaa koondoominiyeemii Galaan jedhamutti warra jibbaa Oromummaa qabaniin kan ajjeefame yoo ta'u ajjeefamuu isaatiin ibiddi waraanaa Itoophiyaatti qabate dambanii siyaasaa ta'e tasgabbii hin arganne. Artisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamuu isaa hordofee fincillii uummataa ka'uun lubbuun namaa fi qabeenyaa Oromiyaa keessatti barbadaa'eeti jira. Ajjeefamuu artisti Haacaaluu Hundeessaatiin magaalota Oromiyaa hunda keessatti qabeenyi barbadaa'ee dallansuu uummataa tasgabbeessuu hin dandeenye. Uummanni Oromoo agartuu isaa du'aan dhabee hooggantoota akka Jawaar Mohaammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa fi hayyoota akka Dr. Hussein Kadirii fi dargaggoota kumaatamaan ammoo hidhaan dhabeeti jira. Duuti Haacaaluu Hundeessaa du'a dhiibbaa guddaa uume jechuun BBC'n yoo barreeffamu du'a isaatiin kanneen hidhaman himanni shororkeessummaa irratti baname. Artisti Haacaaluu Hundeessaaf siidaan kabajaa fi gootummaa yuunivarsiitii Amboo fuulduratti yoo dhaabbatu maqaan kaampaasii yuunivarsiitii Awwaaroo gara kaampaasii Haacaaluu Hundeessaatti jijjiirameeti jira. Gabaasaa biraatiin gabaasaa komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa dhiyeesseen ajjeefamu artisti Haacaaluu Hundeessaatiin dhiittaa mirga namoomaa raawwateen mootummaan waan jiru hin fakkaatu jechuun qorannoo isaa dhiyeesseeti jira. Akka gabaasa qorannoo komishinii mirga namoomaa Itoophiyaatti ajjechaa artisti Haacaaluu Hundeessaa booda hokkora naannoo Oromiyaatti uumameen lubbuun namoota haala suukaneessaa ta'een darbeeti jira. Miidhaan qaamaa fi sammuu dhaqqabee kan jiru yoo ta'u qabeenya guddaanis barbadaa'eeti jira. Komishinichi kan ibse guyyoota sadeen ajjeefamu artisti Haacaaluu Hundeessaa booda jiraniin namoonni 123 yoo ta'an namoonni 500 ammoo miidhamanii jiru jedhe. Kumaan kanneen lakkaaman qabeenyi isaanii manca'ee jiraachuu komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ibseeti jira. Namoota ajjeefaman keessaa 76 humna waraanaa mootummaatiin ajjeefamuu kan hime komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa namoonni 35 ammoo garee hokkorichaatiin ajjeefamanii jiru jedheeti jira. Ajjechaan namoota irratti raawwate yakka namummaa irratti raawwateedha kan jedhe komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa Dr. Daani'eel Baqqalaam haleelichi sabummaa fi amantaa irratti kan xiyyeeffatamee geggeeffatame jechuun dubbatame. Dhiittaa mirga namoomaa
humni nagenya rawatanin umames kan korate commission imirkana moma ethiopia etifa yedemin si humna qamota nagenya madalawa taw dabun magalo ta kadodola adama burayu ambofia wadaiti namon rasasan mata lappe fi dugda ke sarukutamun akka ajje faman ebset jiram qamota ditta imirkana moma rawatan motuman federala fi nanno oromia seratidi su qabajechonis gafate jiram Oduma wal fakkaatun federation in qamamiidam toota Ethiopia motumaan Ethiopia lubbu barata qaro dabe sa Abraham Duresati fitigafata momma fudacho qabajecho nib sabase tijram dargaggo qaro dabe si Abraham Duresa barnota siratin university dillaa degree jal qabatin barakana kan ebbi fameyo to baratota mumme barnota siratif kan kennamu madalli darbin sa gumma fudacho galmaaye qopati turem qormanni madalli gaum sa gumma university finfinne mora faculty business fi economics kan kilo jaha chadame bekkamu kezatim kibtata irra egale kennamati turem baratan qaro dabe si barnota isa umri gutu barate sadarkat umra irage kun kibtata robi fi kamisa qorum se isa gamachun fudata akature media len garagara heriyote sa wabe fachun gabasani tijrom gafa jimata garu gamachun guyota saden darbani gaddati jijiramun tarkan fi biddallu bo fi ballesu akka of irratti fudato gode tijrom baratan qaro dabe si kun umura qormsa madali ogumma irratti kodi sensa qormata mana jirenya isa bakka shro meda jedamutti dagatun mura qormaticha kilo jaha gahem namota qormsicha qoran kodi ko dagadde dufe na qoraje de kadatus hin qorru demi fidi ko tujechun de garsa da qaro dabe yef kodamu qaba seda jedu qabsun qaro dabe sakana mana isatti debisanim abraham duresa dukkana kesa barnotan ifatti bof oso abdi hin kutatin taksi manatti gale kodi qormata safudate debus warri qormata qoran sense so hendendenyam ani qaro dabeesa nagar garaje de kadatus qamni warwata isatif bakka kenne hinjerom abraham abju teye hindukane sinaje debus emman isa haqe kan qormsiche isa flato hin argamnem qaro dabeesi iyo him baranne him milkaw jechajelon emman isa haqata kan gale qaro dabeesi abraham duresa balbala ofitti cofun gaza ofitti ferfese ebdan of won addunya garajabetti tana erram gara isa muratem riyota fi online sa yero ara ibdar gani balbala cabsani senen qamni abraham duresa gutun ibdan gubatete jiram safisan hospital gesani sulubbu isa bararo hendendenyam hoganan walda qaro dabe ethiopia obowasan alamu yada bbc f kennenin qondal tonne qormata qoran qaro dabe sakana dorku irrehin turrem kun sera be ku disuda wali galten sera qamami damtotaf halimije famu qabajadam halimije su jechun ammo saati sirresu yokan iddo sirresu yokan ammo kodi male qormaticha akka qoramu hayyamu taudanda jechon dubatam gochan qaro dabe sakana irrattira watame hawasan balale fatama kanjiru yoto qamni qormata isado way yakalubon gafatamu qabajechon qamoni yamicha die sajranis heddodam odu warana sudan fi ethiopia ti yodarbinu warana sudan danga ethiopia ratibatte lefti bulchinsa ethiopia jala turtem kudalama olhumna warana sudanin qabamani ti jrom danga dera fi hariro olumma gari kan walin qabdu ethiopia fi sudan yero amma kana warana sudan danga kabachi su jedun ethiopia ratibanten gafi kessa Sena kan uve yemmu ta'u waranichi nagenya gamfa Afrika kan rafama ture gara rafama c'almati senseti jiram. Sudan danta adda Ethiopia ratti qabdu fi mirgi abba qabeenyu mal fashaqana ilalla tejettun luma jaon kololisa kessa warana weerara lafa Ethiopia ratti banuni sene yada tamam. Sadarka warana idil addunya TV yota dibatokof soddomi saddet kesa torbatami jafarati tanargamtu Sudan biya sadarka jata mafarati argamtu Ethiopia ratti omni warana Sudan kan General Abdul Fattah al-Burhani fi General Muhammad Hamdi Dagalon durfamu warana bane lafen heddu kan qonnan bultote Ethiopia kanne nakal fashaqa asmaro libake pasha lamlam malkamo malas ashkara arqa doka Abdarrafi kur humar abochar galalo salam barri fi kannen brohto ateti jiram lita gondretia mo qabenya dorala million digdami shantu qashan taw barbadese tijram biyoni qormata dinagde fi nagenya tin derma jiran yero kanati lola waliti banun isani ethiopia f qormata brataun kofati diplomasi irati birmadduma biyeti sarpisi sudan ta jedame solata ma tijram jiotan dura sudan
Ethiopia rati warana labsiti jedame kan yaadamo so intane Ethiopian biyenegenya Sudan tibusu kesati shora olana tabatte jedame dubbatamati turem tawus kesuma kabaja Ethiopia jala mandura kan finfinneti simannano antasifame fi parkwan industry adama fi bakka hidi harom sa gutichi Ethiopia hojje tamachiro fi dowan Ethiopia misom sa jirtu kan dawate hokkanan olana warana Sudan General Abdul Fattah al-Burhan Yeron Alafa Kenya Ethiopia jala jirtu itti defannu amajjechun warana Ethiopia ratti labsem Lola Bulchin Salafa Ratiti Fatekanan Media Len Garagara, Omni Raya Itisa Sudan if you humni Darbataman Sudan, Lola Ethiopia Rati Bananin, Lafabara Bulchin Satipe Lefide Bisudan Abangada, Bel Segana Debisudan Tani Juruja Chun Yoga Basan. Ethiopian moh biya bara bulchinsa bilsigna burmadumanisi sarpamajir tolaje chundu patamati jiram warani sudan ethiopia ratti bante hasa dr abiy ahmed parlama ratti hidannos homnas tigray ratti fitne roketti fi misail liqamnos tigray ture kana ammo akka tplf fitin gargaramne barpade sine jirra jede ergadobaten bodam biyitaka biya bratin kan weraramtu humna dabu fi degersa diplomasi dabu isi ergahu bataben boda kan jedan namoni Tedienyan, Warana Kana Hordo Fajran, Sudan Kufati diplomacy Ethiopia Mudatem, Nagenya Abu Keso Biyafi, Siasan Kotamula Mile Hortofun Humni Ethiopia Wera Tota Ala of Errade Bisuf Kablut in Natawisawan Hubatamef, Sudan Warana Kana Banteja Chunt in Altonia De Sani Kenati Jerome. Humni Warana Sudan kan bermaduman biyako Ethiopian sarbame waga dig demishani olive ture jeru dan ganki ya kan Ethiopia jala jirtu akka wali galte barakura sagal duwa lama tinaf hade bo jechun warana isa kan makasa yifullah Sudan jedamu kara danga Ethiopia timo basem madi waldabde Ethiopia fi Sudan lafak onna biye gabbatan badate kan ba Sudan kuta bulchin sagadarif jala tiar gamtu kan barakura sagal sagal tamota ke isa humni warana Ethiopia Sudan rafudachu waga dig demishani olive misom saat Redam Alfasha kallaf square kilometri di balama shantama uwiste ya mutatu laggen sadikan makani saati bara saati tifi baslam jadamun marfam tieti jirtim. Humni warana Sudan torbe darbe kesa baka omini lafakana erra omishamun itti gurguramu fi baka ubsuma ajajota milisha amara baka lalli jadam tuto ateti jiram. Kamabran odun motuman chumsa Sudan sochi warana humni warana Sudan taisa jiru sagalech almande garuisa laga hamakan jiru yotaw ministeri dimma ala Sudan Omar Kamar Aldin Ibsa Media Lef Kenne Lafa Kenya Kan Ethiopia Jala Turtek Abanne Danga Titol Fachuf Yeron Mijan Amma Jechu Isa Reuters Gabase Tichram Kama Ethiopia Tin Kipta Tadarpe Dupima Minister Dima Ala Ethiopia Ambassador Dina Muftim Werara Kanaf Humna Warana Sudan Yakun Lafti Kabamte Kan Sudan Yimiti Chalem General Abdul Fattah al-Burhan Ammo Sudan Danga International Ethiopia Fi Sudan Walin Kabdu Kon Kuma Hen Dabarrem Nuti Lafa Kenna Kan Kunnan Bulto Ni Ethiopia Omishan Iti Faya Damaturan De Fanne Yecho Isam Reuters Gabase Tichram Koren Dima Danga Ethiopia Ammo Sudan Lafa Ethiopia Weraran Kabate Atantaman Akka Gat Iftu Gafate Tichram Drotan Kore Danga Ethiopia Oppo Alamu Yahne Fim Etiana Isa Dr. Ermias Alamu warani Sudan lafa Ethiopia kilometra diktama hama afurtama kan abate akka gadise bahu jechun ake kachisani tijrom. Kalati bran humni warana Eritrea kan warana Ethiopia degarun TPLFin warana ture jadame Amerika fi media li adunyatin ek amaturtem warana Sudani fi Ethiopia ordofun warana isi gara danga Sudan nanno lagas kasatit baka hum hajir jadamu irra kubachif tijrtem. BBS Kolkolina Olana Fiha Wata Ode Fano Waitawa Fi Amanama Maddahaka Fi Madalawa Hakakabi Summa Fi Madala Hoji Milkaina Yada Fi Aode Fano Si Aina Hoji Fi Habajeda Watota Mira Jalala Fi Ada Opoluma Indomina ala khisa fi siya ina hugansa. Mira gazit esoma production adda fi teknika hawwatan dabalame. BBS kalaka mataisa tinko pile hawwato fi ogumman fayame. Oduu idile madda amana mo bu urefate.
Akam jirten daawwattoota keenya oduu ammaaf qabnuun isinitti himaan badiri Yusufi. Akam jirtoota daawwattoota BBS oduu ammaaf qabadee dhiyaadan isinitti himaa oduu wajjin Annamunawwar Ahmadii. Oduu Torbanii Oromiyaa hamma addunyaalessaati. Yusufi kabajamtoota daawwattoota keenya oduu Torbanii isinitti himaa ansaraa sabaatti. Waltajjii bilisaa yaada iftoominnaa fi haqaa. Bilisaati waltajjii bilisaa irraa qabannee dhiyaannee jirra. Yaa odaa marii hayyoota. Fayyaan faayaa dhimmoota fayyaa irratti gumaacha ogeessota fayyaa. Goggee Torbanii haleellaa siyaasaa gartuuwwan jidduu. Abdii Jamal Nafaana jiraam fuguggee wajjin turtigaari. Agartuu BBS abuurraa seenaa fi aadaa. Haala yeroo xiinxala siyaasa diinagdee fi hawaasummaa. Sagantaalee afaan Amaaraa bara 2021 hojii qulqullummaan isaa ogummaa teeknikaa fi piroofeeshinaalaan deeggarameen. Odeeffannoo haqaa fi wayitaawaa hordoftoota isaa biraan gahuuf qophaa'ee jira. Qophiilee keenya hordofuuf karaa YouTube chaanaalii fi peejii FBBBS. Akkasumas saatalaayitii gadaa bilisummaa chaanaal irratti nu argachuu dandeessu. BBS isiniif hojjeta. BBS burqaa odeeffannoo haqaa. Oduu keenya xumuraatiin ergamni nagaa kabachiisuu Darfur xumuramuu isaa manni marii nageenyaa dhaabbata mootummootaa gamtoomanii beeksise. Manni marichaa haalli nageenyaa Suudaan Darfur keessa jiru waliigaltee nagaa mootummaa ce'umsaa Suudaan finciltoota wajjin mallatteesseen murtee kana irra gahuu ibseetii jira. Murtee manni maree dhaabbata mootummootaa gamtoomanii dabarse kanaan ergama nageenyaa kabachiisuu fudhatee maqaa gabaajee Yunaamid jedhamuun waggootaaf Suudaan Darfur kan ture gareen nageenyaa kamisaa dheengaddaa irraa kaasee itti gaafatamummaa nageenyaa Darfur keessatti akka hin fudhannee golichi beeksiseetii jira. Walwaraansa bara 2003 Suudaan Darfur keessatti dhalate hordofuun lammiileen 10,000 ta'an yoo ajjeefaman kanneen 2,000,000 ta'an qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiti turani. Haala kana hordofuun waltaayisummaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbata mootummoota gamtoomanii walgahiin bara 2006 Finfinneetti ta'ameen humna nagaa kabachiisuu Darfuritti erguuf walii galameeti ture. Barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yeroo sanii kan ta'an Baankimuunii fi hooggantoonni biyyoota biroo hojii waltaayisuu raawwataniin Suudaan bara 2007 humna nagaa kabachiisuu biyyatti akka seenu hayyamte. Haala kanaan oopereeshinii nagaa kabachiisuu gamtaa Afrikaa fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin adoolessa bara 2007 hundaa'uun maqaa gabaajee Yunaamid jedhamu kennameefii ture. Gareen nagaa kabachiisuu kun teessoo isaa kaaba Darfur El Al-Fashir taasifachuun bulchiinsota Darfur keessatti wiirtuulee bobbaasaa 35 hundeessuun nageenyaa kabachiisaati ture. Bara 2003 keessa gareen waraana bilisa baasaa Suudaanii fi warraaqsa haqaa fi walqixxummaa mootummaan Umar Hassan Al-Bashir lulogee jira jechuun fincilaniiti turani. Lola Darfuritti waggaa 17 geggeeffame kanaan yakki waraanaa kan raawwatame yoo ta'u namoonni 300,000 ajjeefamaniiti jiru. Namni 2,000,000 tuqaashan qeef qabeenya isaaniirraa kan buqqaan yoo ta'u Itoophiyaan ergama nagaa kabachiisuu kana keessatti loltoota 8,000 ol hirmaachifteeti jirti. Kunni marii nageenyaa addunyaa muddee 31 bara 2020 kana irraa kaasee itti gaafatamummaa akka hin qabnee fi waraanicha Darfur keessa jiru akka baasuu beeksiseeti jira. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya oduun gurguddoo torbaanii torbee kanaaf qabanne kana fakkaatam. Ankanis faana ture Israa sabaaf gamaa ogummaa suursagaatiin Abdii Jamaal Nafaana ture. Nagatti. BBS qulqullinna olaanaa fi hawwataa. Odeeffannoo wayitaawaa fi amanamaa. Madda haqaa fi madaalawaa. Haqa qabeessummaa fi madaala hojii. Milkaa'ina yaadaa fi yaa'a odeeffannoo. Si'aa'ina hojii fi kabaja daawwattoota. Miira jaalalaa fi aadaa obbolummaa. Qindoomina alaa keessaa fi siyaa'ina hooggansaa. Miira gaazexeessummaa. Piroodakshin addaa fi teeknika hawwataan dabaalame. BBS kalaqa mataa isaatiin qophiilee hawwatoo fi ogummaan faayame. Oduu idilee madda amanamoo bu'uureffate.
Akam jertan da wato ta kenya odu amma fkamnon isin timam badri yusufi jertu jamto ta da wato ta bbs odu amma fkabade dia dan sin timam odu wajin an munawwar ahmadi odu torbani oromia hamad dunya ne sa jertu ta da wato ta kenya odu torbani sin timam ansra sabat wal tajibilisa yada iftomina fi haqa bilisati wal tajibilisa arra qabanne dia ne jira ya oda mari hayyota fayyan faya dimmo ta fayya irratte guma cha oge so ta fayya gogge torbani halella siyasa gartu wanjiddu abdi jamal nafana jram fugge wacen portigari agar tu bbs aburra sena fi ada halayro tintala siyasa dinagge fi hawasumma sagantale afan amara barakuma lamaf digdami tokotti hoji kulkulumani sa hoguma teknika fi professional ande garamen odefanno haqafi waitawa hordofto ta isabiranga uf qopayejra qopile kenya hordofof kara youtube channeli fi pgfbbbsin akkasumas satellite gadabli summa channel irattin wargachu dandesu bbs isinin isinif hojjata bbs burqa odefanno haqa